hin madaalu walittuu hin deemu. An dhageeffadhu. Kanuma akkasii. Tanaaf Laal. rakkachuu maaliifiin akkaaniif inni markasa kana hin dhaquu ka jedhu ni beekta. Sheeka jibbeetii mitiisi. Markasaas jibbeetii mitiisi. Achi geessiteeti akka caalaan harkaa tiyya dadhabuu. Ahaa, ati amma wanni Kanaaf ati malee feetu. ani jibbaa sheekaatii Siirii hin hin qabu. goonu. Siirii ta gootu sii. Dhageeffadhu. Sheekni quraana rabbii qara Wanni ani kun sheekan jibbu. Dhageeffadhu hanga ba'a Arrakkoon tiyya tanaa naa beekaa. Namni waa godhu sii. Mee na buddeena Rabbi dhaggeeffadhu. shakkaan Waan kan isiin nagayaa jedhan. waan isiin jedhaa jirtu markazatti ittiin godhamneeti. Ana harka kiyyaanii itti godhanatu irraa kaasa. Ha? Markazaa maal goota miti ta jettu qabdamoo? Ati akka Laa yoo achi dhaqee irraa qaraamtee ammaa Isii kana fayyee. kanatti Taanan bareeddu abboo siirii abbama godhan namarraa kaasa. Ati akka itti goote hin beekne. Ani yoom Ati itti irraa godhe? kaasuu hin dandeenye. Ittiin goone ani irraa kaase waan hin godhe. Irraa kaaftee Dhaqee caalaa markaza dhaqee yoo bazaabazummaan turu irraa kuttee xabii. Na jijjiirtan Na jijjiiramaadha caalaa meesii sodaa. Na jijjiirtan. Maaliif rabbiin shakkaan ganna gada jaan. Wayi qalbiin isii dhalii laaree. ati markaza fiduu fe'ii. Naas amani rabbiis amani ani Ansi caalaa amane waan bara. takka godhuu Ansi amannaanu agarteemi. Saa baatii tokko ilmaan kiyya gatee as taa'u jira barri keemi. Garuu gocha kee karraa kanatu bakka caalaan hidhaa jiraa jedhe kanatti ani hidhammaa isarra laalee garana laalee bitaa laalee mirga laalee irraa dhabee miire mee hidhaan tun hiita jettu sanatu. Yaa Muhammad hidhaan qabu firraa jaa caalaan. An barsi amanuudhaaf Ni ilmaan kiyya gatee as taa'u jira kijibaa. abbaan fedhe waan fedhe haa jedhu. Maal si amane mallee ati waan biraa odoo hin ta'in caalaa bultii keessatti deeffadhaa ta jettu tana irratti dhugaa akkas yaannan jedheeti kaameraan alatti viidiyoo keessatti jedhan sa'a 24 kanuma haasofni isii. Naafi Kana caalaan waan kophatti taate. illee ni haasooyinaa. Eh? Kophatti illee caalaa akkana ta'ii akkana taanaa akkanatti ilmaan Ni sodaachifta maa sodaalee fayaa sii jaa. Jeetiin gorsa caalaa hayyeeyi naan jaa. Arra Sodaalee obboleessa jira. dhufte tanaaf tanaan Sodaalee jira. dhufe. Dhamaasteeti barsan. Atillee nagaumaan hojjetaa jirra. Amma jaarsa keenya feetame. Ta kophaa san bar ta kophaa sanii. Caalaa ni jaalatta. Eh. Itti deeguu feeta. Eh. Hojii jiraachuu feeta. Caalaan akka nama tokko beeka galee nagee ta'ee sammuu Itti hin jiru hojii aanee tuma dhufutti hin jiru. Yaa hojjettanii ishaangultii godhattee manaan taa'u jirta. Ni Naaf feetaami. godhaalaame. Eh. Ni Eh, feetaami. feeti na Ni bu'ee. feetaami. Eh. Caalaan akka niin fuudha niin deema. Caalaan si kannaa ilmoo daa'ima. Ee caalaan naa hojii deemu mana kiyya dhaq markaza dhaq quraana ittiin karaasisan. Marti caalaan hin ta'u karaa tokko deemu as na bira ta'a. Ani hojiilee deemu. Kanaafuu isin Fayya qaba. Dhaggeeffadhu sitti hima obboleettii. Caalaa Mahammad manguddummaa dheetteetiif gahan. Eh. Himiyaan sirrooyte waan kana dhiifte wayyooytee jirti jettee bika kana dhaabbattee Eeyyee. booyaa Mm. huccuu ofirraa baastee lafa kaayaa kadhachaa jirte jechuudha nama tokkootti akka jaarsa tokkootti. Eh. Bikka kanaan jaarsummaafin jiraatti. Jaarsummaaf Akkas jirtaan kimiyaan bultii isii barbaaddi malee bikka kana wanni barbaaddu hin jirtu Hin jechaa jirtu. jirtan. Sa. Isii mataa isiitti kana jechaa jirti booyaa jirti isaa jedhamee hafu. Eh. Kana gaa kana godhuudhaaf Mm. namni tokko nama fayyaatutu Mm. yoon fayyaa qabaadheen ilma namaa tokko na balleessee fi na balleessuu isaa dhaba yaadadhee Sa. dhiifama godhaaf dhiifama na Mm. gaafatee beekee. Kanaafuu jechuun yeroo amma jirru kanatti Mm. kimiyaan caalaa hojii walitti deebi'uu barbaade taanaan Eeyyee. nagee isii barbaadamte taanaan Mm. dubbiin isii sanuu musha musha akkanuma lafarraa kaatee Mm. walitti deebitii dubbiin isii haasawamtee darajaadhaan Eeyyee. tartiibaan Mm. bikka bultii walitti deebi'uudhaa gahuudhaaf Mm. yoo barbaaddu taate akka seera tokkotti maaliin godhaa qixaaxa akka naniin fudhadhaa jechaa jirti. Mm. Ta qixaaxa rakkoon qabu jaalaa qixaaxa jaartii jaarsaa qixaaxa Eessa? nuti hin qixaannu. Eh, jaartii abbaa Jaarsa. jaarsaa Abbaa qixaaxa. Eh. Isaa qixaaxa. Mm. Qixaaxa isaa isii kennaaf. Sa. Ammaaf kimiyaan yoo gartee kabajee nagayaan barbaade jette Mm. nagee akka isiin barbaadu si barbaadu. Mm. Ilmaan kana gubba yaa'ii godhaan barbaadu. Mm. Isii sodaa osoo hin ta'in mataa qabeetiin gad darbaa. Mm. Yoo immoo dhageeffadhu Mm. ammaan tana caalaa amma fuudhee deemee if wajjin Eeyyee. markaza geessee Mm. caalaa akka isii watti goote kana dhugaan irraa kaaseetiin jirettee Hin dhaqu caalaan irraa markaza. kaasnee hin Hin dhaqu jirettee caalaan markaza. markaza Kana geessee itti qaraasisee Hin dhaqu fayyaa caalaan caalaa mana markaza. keessa dhaqee akka nama tokkotti isii fi kemiyaan dubbiin isaanii haasawamtee walitti deebi'an. Yoo Caalaan walitti hin deebi'anis dhaqu kun ta'uu fi markaza. baatti kemiyaan manuma kanarraa irraa baatti caalaa mana kareeffatee galarraa akka Maamma biraa caalaan arraas taate boruus taate maaliifiin akkaaniif inni markasa kana hin dhaquu ka jedhu ni beekta. Sheeka jibbeetii mitiisi. Markasaas jibbeetii mitiisi. Achi geessiteeti akka caalaan harkaa tiyya dadhabuu na Ahaa, gooti. ati amma wanni Kanaaf ati feetu. malee ani jibbaa sheekaatii Siirii hin hin qabu. goonu siirii ta gootu sii. Dhageeffadhu. Sheekni quraana rabbii qara ani sheekan jibbu. Dhageeffadhu hanga ba'a Arrakkoon tiyya tanaa naa beekaa. Ine Namni bubee waa godhu sii. mee na buddeena Rabbi dhaggeeffadhu. shakkaan Waan kan isiin nagayaa jedhan. waan isiin jedhaa jirtu markazatti ittiin godhamneeti. Ana harka kiyyaanii itti godhanatu irraa kaasa. Ha? Markazaa maal goota miti ta jettu qabdamoo? Ati akka Caalaa yoo achi dhaqee irraa qaraamtee ilmaan Isii kana fayyee. kanatti taanan bareeddu abboo siirii abbama godhan namarraa kaasa. Ati akka itti goote hin beekne. Ani yoom Ati itti irraa godhe? kaasuu hin dandeenye. Ittiin goone ani irraa kaase waan hin godhe. Irraa kaaftee? Dhagee caalaa markasa dhaqee yoo bazaabazummaan turu irraa kuttee xabii. Na jijjiirtan Na jijjiiramaa dha si Na sodaachisi. jijjiirtan. Maaliif rabbiin shakkaan ganna gada jaan. Wayi qalbiin si dhalii laare. Ati markaza fiduu fe'ii caalaa. Markasa keessa qaraasee markasni adda qabanaan Hin jira. dhaqu caalaan bakka. Sammooda Markaza geessuu sammooda feetami. fedhinaa isaarra dhaabbatee galfata kennee. Markaza geessuu feetami. Caalaan jaalattaami. Kiimii illee jaalattu. Yoo caalaa jaalattu. Hin jaaladhu kiimii illee kimiyaa bismillaahi. Laal. Ooyifii godhifatayye. Isarra waa jiraniif isa hidhaa jiraati. Ee akkana fa'aa Eenyu jiru. maaltii godhan? Akkana jiru kun akkanaan barbaada. Yoo ati isii tanaa ooyifii goote caalaa fuutee deemta. Aboo kaabaa eenyu firuuf ofii godhan? Isii hojii Isii kadhannaan. Isii kadhannaan. Ammarra dheeyte amma laalaatti amma laal bakka Aboon na gargaari na buute na Aboo gargaari. bayii jira kaatu sila jiru kaabaa mana kana waliin mataa Anuma kana na gargaari boo ilmaan kiyya yaadee jira laa iraan. Boon ilma ammayyaa ta'eef kagaraan dhaqaas ta'e. Bara jaatii jedhamtee baatii lama gaafsan. Bultii 40 bultii 40 baatii lamaa iyyuu hin geenye. Sababa caalatti kas taa'u jiru sana Naasuu dhagaa isii tana ati ooyifii godhiiti. Naasuu Yoo dhagaa ati isii namaa wal taate Amma wal taane naaf caalaa fuutee deemta. Ani honguma kimiyaan dhiifama gaafadhee waan kanarraa fagaadhu jee dhiifama hin gaafadhu kimiyaa. Akkas taatu. Kimiyaan gartee mi jaalattuu jibbituu caalaa beekeetuma jala nama sassaabee. Hordoftoota kee dhageeffadha. Ati mataan keetu akkas taanan caalaa bultii isaatiin hin feetu tajaajila. Caalaa bultii tanaan hin fedhan. Ani dhageeffadhu. Akkuma tan nu jidduu jirtu akkana Taane akaakuu. Bali adam Siifi guutuu maqaa osoo hin ta'in namummaan fedhan caalaa kana hojii fedhan. Kanaaf isii hojjaa isaa hin dhiisi kiimi. Dhageeffadhu. Bu'aa maal hojii Siifi hafarsaadha ammallee kan waan Kanaan nu kadhachu jirtaa godhati. Kanaaf jecha isii kana hojii ofii godhiiti. Erga ofii goote caalaan obboleessa keetii fuutee geessitaayyee. Caalaan jaalattuu. Ee tanaan jira kaama nageenyi dhufa kuusi. Nageen dhufa hunduuf. Nuna fakalaa. Hayi. Nagee akka isii fayyadu wajji deemee Akkana na wajji jiraatu Asirratti ammoo nageen gadi. Akka isii feete isin wajji deemee caalaa qarqii sarkasa sanis geessee akka isii fedhan Gara biraan holqaan dhiitatiin. Dhiitanii ta'e Gara biraan holqaan dhiitatiin. Akka isii Laal feetanitti. dhageeffadhu akka isiin barbaadu bultii barbaadaa caala deebi'uudha. Nagee barbaaddi isiidha ta'an kana gootu malee anaa miti. Ni jaalattiimi. Isiidha ta'an kana gootu yoo jaalatte gartee. Warroota itti balleessanirraa ati tokko beekadhu. Isii tana hojii Bara ati wanni ati beeku qabdu Muhammad. Dhiifama naa Ati wanni ati beeku godhi. qabdu. Ati dhiifama godhi bara. Wanni ati beeku qabdu. Caalaan yoo gartee har'aan kana fayyee nama dhabeete Hayyee. isiidhaatu wajji jiraachuu fi bultiidhaaf isii barbaadame. Ee. Isiidhaan waan kana godha malee Mm. caalaan akka fayyuu fi Mm. akka maal godhu akka nama tokkotti akka dhugumaan waan kana dhiiftee bilisa silaa taate Mm. isiidhaan waan kana godha malee anaa miti yoo bara. Amma ayyee isiin ayyiraami Itti caala. qaraasittee fayyifattee jaarsa siin jaartii jaarsaa walaannate. Qaraasisuu ayyee. Jaarsa jaartii walaannate. Sun dhugaa Tamam. dhageeffadhu. Itti dhageeffadhu. goote isiidhaan dhamaas jaarsi kiyya gartee wanni sii namni siiritti godhan Mm. ni dhamahaa booddee itti dhaamee hin jira amma duraas. Eewwa. Booddee ni dhamaa lakkumatti godhan ni dhamaa deema. Irraa hiikaa haaltu mee xabii haa ta'u quraan achitti. Uffata kana argiteemi uffanni kun kiyyaaba. Naayicha lafa bal'ee. Akkaan amma akkaataa itti uffadhu beeka malee tolchuu waan kanaa hin beeku miire. Akkaataa tolchuu. Fuutee irra keettee miisi. Amma Akkamitti akkasiin tolfamee akka beekaa jedhamaa ibsa? jiru akkasii bara. Eh. Itti gooti sirii jedhaniimi. Isiintu waan goote irraa kaasuu hin dandeetti dhageeffadhu. Maama tumaarra hin Si jiru. shakkitii wanni siin jedhuufan yoo ati ofii goote siin shakkitu. Si Maal galee? eegdu isa caalaa wanta Ofii kan yoo jirtu mana isii kee wajjin jirta. goote. Ani maaliif la shakkiti an caalaan obboleessa kiyya ta'uun beektu si. Eh? Caalaan obboleessa kiyya ta'uun beektu. Bara ati wanni si Ani shakkitu. bar sila akka kiyyaatiin itti himaatiin jira wanta kun isin shakkitu hin Baay'ee jiru. seera. Waan hin dhoyfadhe hin qabu. Yaada bareeda. Baga Ani waan hin nagaa. dhoyfadhe isirraa hin qabu. Baga laal. Wanni isin shakkitu hin jiru. Maal Ani shakkitii? akkaan isii hin feene. Sa- Akkaan caalaa fuusisee silaarra darajaa kanaan akka hin geenye Mm. ni beekti. Duuba akkamis si shakkin? Na Caalaa shakkin. jalaa fuusisuuf deemte akkamis si shakkin? Min zamaan silaa fuusisee hin jee silaa inni na hayyame isaa fayyaa. Hayyee. Isaa fayyaa. Tanumaafuu- Isaatutu Taana namni wanni halkan- alan na baase gaa. Eh? Wanni namni Taana wanni alan na baase. Wanni namni Caalaa halkan fuusisaa tana. Ee caalaa namni guyyaa halkan maal namni halkan guyyaa jee jaguu Kanumaa halkan wanni ta'e malee baatii isaa fuusii jedhe. teessifte sun deebii naa deebii ta'e na furra. Maal irratti naa deebite? Ayyuwa. An caalaa siin Sirratti hin fuusisaa. barbaadu ta'etu jiru. Tanaaf irra Caalaan kimi caalaan kimi ani hin madaalu walittuu hin deemu An dhageeffadhu. Kanuma akkasii. Tanaaf Laal. irra akka Mee jira. Haadha kana gartee Mee yaabbalee Bismaara gidaara Mee keessa gaafis mee gaafis gaafadhu. Hayyee. Jinni namni yoo fuudhee jiraachuu danda'a? Eh? Jinniif maaltu je jinniin jaartii gisee fuutu jaar jinnuma akkasaa fuuti. Jinni fuudha. Shayxaani shayxaanuma fuudha. Jinniinis jinnuma fuuti. Mm. Tamaam. Yaa ba'a, Kanaafuu isii shayxaana. shayxaana jinniidha jinnuma akkasii shayxaana akkasii caalaan nama bilisa nama akkasitti shayxaanaa miti Mm. isiidhaan hin malu caalaan jaalatu. Isilleen barbaadii saddeetin dura bilisuma. Akkasii akkasii miti. Shayxaana ta'e Oofeen immoo waswaasee itti si dhaqee mi waanuma kanaa. Namchi bakka kana Yeroo- Akkasii akkasii miti. Maamma- Dhugaa dubbachuu waan qabdu. Maamma yeroo dura Kanaaf jecha hin hafu Beela dhageeffadhu, Amma waan isin birallee hin gaafadhe, feenu dubbii qoqqotaa hin feenu. Caalaa Dubbii deemu. baay'isanii farratti Caalaa Adam fuutu isii- Caalaan fuutu hayyi gali nagayaan. Hojii walii fi guddaa deemu. Ammaluma kanatti hin galuu deema naaf ijoolleen biyyaa. Haa dhiifama naa gootu. Yoo dhiifamu Dhaggeeffadhu. sii goota argitee nama hin Oo. Ha? Siif taati dubbiin naaf ijoolleen biyya. Eessa taasisan nuti bakka qabnu lameen nu rakkattee jirra. As teenye.